Kuma bocah turutan maning gandan wal kabace kumi hedutu ka ature kesetu maning gandan wal kabace kabinunan akka kesejeratan abbocin kabenya kesejeracajaran hawasini balan kesetu arka kalleyin rakau saat elama kajarani kumi kan lala ture kan reti mal jetusi duran duruse obeni saganta kumi umata kan lal jese kumi umata kenya akka dagifan akka dagenye sadarka han tunuban akka hubanu hubanu akka serifa ma dadawo nu saganta nu kenu kesani bayi gala tama jumbar bada maning kum bayi nana koromiat manenum tu kunam mami ujen yoyal ne akka oromiat oromian godena degdemi tu kofi itu amni si nanu rafantati magala kuda sagal kamna iddo kan na maning magalo ta kana fi godena kana kesati manen kuma de batu kofi degdemi la mafi kuma la maf sodomi tok manni motumma kalati addadati mana motumma jeda mu jede kun manen bayi insani san kana jut manning kana kesa persentin sadetami jaha manajerinyati persentin kuda saditu kashan mana adaldalati persentin tok nanno tokmo ma wajira daf kanjiro chud manning kun kayonsa mana motumma anta enyu fida dubbin kayo mana motumma namni mana motumma mana qabachu mirga qabachu argachu miti qabachu daf akkamitti mana qabata inni kreifachu dandau gati gadi gadi gali gadi anawo qabate kreifate mana qabachu mirga qaba inni sarratu qofo ye qabu waldada angurmaye waldada mana jarrate mana qabachu qaba inni sarrafo ye qabu mana unfa kan bira jarrate lafa durgo milizi dambete mana jar mana qabachu qaba hanum nisa isa cala ulkai mana bitate mana qabachu qaba hankana gochun dandeenye harka qalleyin hiyes motumma qama midamanmo mana motumma kana isanif mala ajechu mirgku maddisa hera motumma na aka federalati jiru hera motumma nanno hera sera edila dunyaratti manni jirenya namni namata usatif akkuma uffata sabar baajisu akkuma nyaata sabar baajisu mana qabachu qaba mana qabachu mirga saati jeda kanan wal qabate sericha akkuma te todo jiru mana jirenya qofoson tani amma komina kuma dagenge mana daldalasin iska saati jirtu umanna kamirga qabu kamete jura keyota garagara sikajelfamni jiraachu danda magaru qama nama sadaffaaf kanara darbe abbochin kamenya kesejratan kasa jirani akkasuma sikabnu na kesejratan kasa turani kanan wal qabate kominka ama sadaffat legu gurma kajur urchitoni gandaw jekase ujicha kajrani kan ka ajru kan ratti mal jetsu qajelfam ni mal jeda qajelfam an kapteni fi enyuti sumo ogan garida manni amma komi manni kase kun komi hakan qamne enjedamu komi dugada sadarka kenya telle wonna daba fanne magala magala na daba fanne qamnu jiraechun manni motumma ganna makenna mu qabu hujma taqama hujumaad ni kalandura yakata timbulatri bara kuda sagal jatami tor bara kasi anga matti kanjuru kun yerosun namni kreifate mana daldala sa taw mana jirenya hanga yona gamo gudda jarrate sore satae amalle mana momotu ma qabate jirechu akabiro mi so magala manni normiyat dimma kana qoranno gadi fageenya gaggesine rakkonum ti mana jirenya mala ka sadar ka romiyat tanjiru kana daba fani rajul rakko kana ke satokko rakkon fidi fidi esi wol rafagachu fidi baye jira esin tikada namuntim jiru kesa majrata magala kesa wol mos har kitorba tamishan manahan qabu yotaw har kisoddo mishan antaw manan qabu dan be kama jiru ragansa isa kana kesa yu manumti jiru kunmo manat kan jeda umuti sadar kada gadi han namnit gadi bawum qabanne hanit bishe fannu qabanne hanit doci sun qabanne hanit doti wa managulqulen da kun qabanne manumti ganda jir kun jechud manen kun rakko sa kan erga dabanne boda furmanni rakko sadar ka manne sadar ka sa gadi jiru kanafi acf gafi gapi ad wal rafago jir kun akamit wal tararsina kan jedu akka oromiyat gantenye qoranne qoranno sunirra bua qoranno sunirra tarsimu bojnechul tarsimu tin rakkon kun ikkatechul rakkon kun kan ikkatu motumma qofarra yegani mani ikkechun dando adunya kamirattu motumman iddo kamitiyu mana jari hundaf kenu dando motum halitti mani de achu dando halalamani inni tok namunni akka mani jarratan halami jesud imam mata saganta basud seret tidumud mana dunfa dan
gareedhaan akkaataa galii isaanii sadarkaa galii isaaniitiin akka mana qudhatan abbaa manaa akka ta'an gochuudha. Warra mana kana gochuu hin dandeenye, warra kireeffachuu hin dandeenye, warra ijaarrachuu hin dandeenye hiyyeeyyiidhaaf hiyyeeyyiin sadarkaa magaalaa harka 24 yoo 25 ta'a jedhamu kun isaaf mootummaa manni mootummaa jedhamu kun akka isaaniif oolu kanaan dura waggaa hamma kanaa manni mootummaa harka nama dhuunfaa harka abbaa qabeenyaa jiru sun labsii bara qajeelfama qorannoo kanarraa tarsimoo kanarraa labsiin akka boota jechuudha. Sadarkaa Oromiyaatti hoggansi kamiyyuu waa'ee manneenii kanaaf xiyyeeffannoo akka kennu xiyyeeffannootti kennee akka rakkoo kana keessaa bahu rakkoon kun rakkoo jiruuf jireenya ilmoo namaati. Manni jireenyaa namni waan nyaataa waanumaa kaawwillee argatte nyaata bakka bultuu dhabuun baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaata akkamitti ufuu dandeenya sadarkaa sadarkaadhaan kan jedhu kana labsiidhaan sirriitti keenyarraa labsiidhaan maaltu taa'ee manni waggaa hamma kanaa. Bara 1947 irraa ka'ee harka abbootii qabeenya mana daldalaa ta'e manni jireenyaa isaanirraa ture maal jedha labsicha keessatti maal goone namni mana kireeffachuu danda'u nama dhuunfaa kireeffachuu danda'u namni mana ijaarrachuu danda'u namni mana bitachuu danda'u mana mootummaa keessa jiraachuu danda'u aratnati kanaan labsii keessatti murtaa'e jechuudha. Manni daldalaa waggaa hamma kanaaf waggaa 44 waggaa hamma kanaaf harka abbootii qabeenyaa ta'aa ture ittiin durooman waggaa ittiin duroomanii duroomuun cubbuun qabu hiyyeessaaf immoo gadhiisaa jira. Yeroo ammaa hojii dhabaan imaaxaan gurmaa'ee sheediitti ijaarratu hin qabu yuunivarsiitii adda addaatii bahanii iddootti hojjetan hin qabanii kolleejii adda addaarraa tibetii adda addaarraa bahanii hin qabanii sababii kanaaf manni mootummaa qabeenyi mootummaa xiqqoon kun hojii dhabeeyyii kanaaf akka ta'uu malu manni mootummaa erga labsiin kun mirkanaa'e gurraan dhala 21 bara 2013 mirkanaa'e kaasee manni mootummaa dur caalbaasiidhaan kennamu ammaan booda caalbaasiidhaan hin kennamu. Eenyuuf kennama dursaa gareen amma ibsa kanaaf dursaa argachuu qabu sababi kanaaf namni kanaan dura keessaa qabaate akkaataa labsii kanaan keessa ba'eetti filannoo isaatti akka deemu hojimaanii diriiree jechuudha rakkoo kan eeguudhaaf. Baay'ee bareeda biiroo misooma magaalaa fi manneen oromiyaatti daayireektara misooma bulchiinsaa fi daddabarsa manneen obbo Baayisaa Hirkoo yaada dabalataa duraan geessaniif baay'ee galatooma. Ulfaadhaa baay'ee galatooma.